Namticha wayiitu ijoollee lama, ijoollee lamaan tana ammoo hin gurgure. Tokko gabareetti gurgure. Kan lammaffaa ammoo, intala isaa lammaffaa ammoo nama faabrikaa faaraa qabutti gurgure. Yaani faara hojjetan eelee adda addaa. Almuhim, yeroo dheeraa booda hin yaade, ijoollee tana ziyaaruu deeme. Jaartii isaa biraa bahee ijoollee isaatitti imale. Ta jalqaba bira ol seenee, "Akkam nagaa?" jettee abbaa isiitti maramte, abbaa ofii agarraa. San booda akkana jedheen, "Jiruun akkam intala tiyya?" jedhee gaafate. "Wallaahi abbii," jetteen, "sin ittiin himu, jiruu ajaa'ibaa keessa jiraanna. Beektanii," jedheen jetteen, "abbaa jaarsi kiyya samoona kana lafa wahii bitee, qamadii wahii liqeeffatee facaase. Yoo karoobu taate alhamdulillah, qananii ajaa'ibaa keessa jirra. Laakiin yoo karoobuu baatu ta'e ammoo, abbaa kiyya, sin ittiin himu, deynii guddaa keessa seenna. Du'aa nu godha," jetteen. "Inshaallah, khayrima khayrima, inshaallah irrooba," jedhee san booda isii biraa geessee gara intala isaa ta lammaffaatitti deeme. Ta lammaffaatti wayita abbaa isii agarteetti maramtee, nagaa gaafattee, ni teessiftee, buna qiccee fi nyaata jala keettee waliin haasa'u jalqaban. "Akkami abboo jiruun?" jedheen. Abbaan ammallee intala isaati, "Beeytanii," jetteen, "abbii jaarsi kiyya biyyee faaraa kana baay'ee bite. Amma kun akka agartan faara kana hunda hojjenne, eelee, oyiduu, maankaa adda addaa, cirfaa adda addaa hojjenne," jetteen. "Alhamdulillah, qananii keessa jira haga aduun tun jirtu. Laakiin yoo tasa karoobu taate abbii," jetteen, "rakkoo ajaa'ibaa keessa galla. Du'aa imanuu godha," jetteen. "Khayrima inshaallah, khayrima inshaallah," jedheen abbaan. San booda abbaan sabsabbi jedhee gara mana isaatitti deebi'e. Jaartii isaatitti ol seene. "Baga nagaan deebitan," jetteen. "Ayi, ta'a ta'a." San booda, "Akkam ijoolleen?" jettee gaafatte manguddittiin. Akkana jedhe, "Beeytaa," jedheen, "yoo karoobu ta'e alhamdulillah, yoo karoobuu baatullee ta'e alhamdulillah," jedheen jedhama. Yeroo baay'ee namoota jaalannu waliin, yaani namoota nu dhihaatan waliin, wanni nu wal dhabnuuf waan nu jenne santu isaanii galuu dhabe. Waan nu isaanii galchuu barbaanne san ammoo isaanii galuu baatee gara biraatitti wayita hiikkatanii, sababa saniif wal dhabna. Kana ammoo furmaata gochuu dandeenyu, waan inni jedhe san maaliif akka jedhe, maal jechuu barbaadde, maal itti baanta jecha ka'e kana jennee yoo ka gaafannu ta'e, nama saniin yoomiyyuu wal hin dhabnu. Lammaffaa, ta lammaffaa ammoo jecha namni sun jedhe akka biraatitti yoo sii gale, inni gara biraatitti baane garuu jecha isaa sana. Kanaafuu jecha inni jedhe san ofii teetitti hiitee zannii isatti hin badin. Jechi isaa sun gara sharriititti yoo ka hiikkattu ta'e, nama san zannii itti baddee isaa waliin dhabin. "Maal jechuu barbaadda?" jedhiitii gaafadhu. Inshaallah akka ifa godhe abdii qaba. Akka seenaalleen isinitti abdii qaba. Akkasuma yuutuubii irratti viidiyoo bareeda wayii daqiiqaa 9 yoo qabaatte deetee daawwachuu hin dandeetta. Galatooma. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.